Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Obsii Amboo, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa kootii, galata Waaqayyoo. Rabbiif galanni haa ta'u isin jedha. Viidiyoo kun irraa fagaateen isa jiru. Innaa har'a waan tokkoon qabadhee isinii dhufeen jira. Yoo na tasa akka garuu yoo naaf mijate, yoo immoo naa mijate, prankiin kun naa tasa akka gadi lakkisaa, yoo naaf mijachuu baate immoo yoon kassare immoo asumatti dhiisaan isiniin jedha. Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Obsee Amboon isiniin jedha. Innis Obseen maal fiddee dhuftee har'a yoo naan jettanii, yeroo jalqabaaf namoon prankii godha'eeni prankii dalageen beeku, waa bilbilaan alatti akkas qaama nama bira taa'ee prankii dalageen beeku. Namni botaan kaameraatti dhoskus wallaalee hin jiraan isiniin jedha. Maybe yoo qabamu baay'ee xiqqoo haala isaa argadheera. Kanaaf Obseen maal gochuuf jirti jettanii dursitanii ilaaluudhaan dura like, share, subscribe gochuudhaan jalqabaan isiniin jedha. Maal gochuuf deemtii Obseen yoo jettanii, akka carraa ta'ee abbaa warraa kiyya hojii dhaabbee jira, qursiidhaaf hin deebi'a jechuudha. Itti dawwaleera. Dura yaadnin ture. Ammuma akkuma xiqqoon yeroo itti dawwalu fagoon jira naan jedhe. Kanaaf hamma inni dhufutti immoo ani immoo sababbi inni tureef maal gochuun qaba, prankii gochuun qaba jedhee ilaaluudhaaf qophiidha. Qophii taataniitu garuu dursa like godha. Yaada immoo yeroo ilaaltan immoo viidiyoo kun yoo namatti tola, yoo inni immoo namatti hin tolu immoo maaliif commentii namaaf hin barreessine? Commentiin keessan nama jajjabeessaa isiniin jedha. Commentii barreessaa namaaf, commentii barreessaan isiniin jedha. Uff, Yesuus eegu. Innaa akkasiin isiniin jedha. Sagaleen kiyya yoo dhaga'amuu baate hin beeku, dhugaa Rabbi. Bannarraa fagoo jira. Miciin akka carraa ta'ee guuttanne isaan isiniin jedha. Amma maal gochuufan deemaa jira jechuudha. Shaayiin danfisa. Shaayii danfisee jira. Qursiidha mini shaayii danfisee jira. Shaayiin danfisu sana maalan godhaa? Yoo burcuqqoo sadiidha kanan qopheesse. Burcuqqoo tokkotti shaayii normalii danfisee dhoskaa jechuudha. Innaa burcuqqoo tokkotti immoo kan isaa jechuudha. Sobeedhaan firee shaayii keessa buuseedhaanii daabbusitti naqeen kennaafi jechuudha. Mee yoo naa tasaa akka yoo natti tole. Immoo daabbusee nyaachuu warri dhalaatan kottaa nyaadhaa, daabbuseen isiniin jedha. Innaa akkasii maybe yoo narratti baruu baate hin beeku. Gubataa laama kan. Iyyuu eeyyoo, daabbusee itti naqee jira isiniin jedha. Daabbusee itti naqaa. Biraan immoo maalaan itti naqaa seetanii, sukkaaras itti naqaa. Wayyoo, fooliin isaan beekamannoo hin beekanuu, fooliin isaan beekamu. Sukkaaras itti naqaaf jechuudha. Shaayii isa normalii immoo ni danfisa jechuudha. Mee ilaalla, ofumaa mee ilaalla. Yoo na tasaa ka'e tasaa ka'e, yoo tasaa ka'uu baate kassaree jechuudha. Kisaaraa. Amman isin fuulduratti hin baxabbaxaa jechuudha. Maaliif akka shaayii isa kana faana wal fakkaatu kana maybe wal fakkaachuu danda'a jedhee yaada jechuudha. Naa akkasiin isiniin jedhaa. Garuu waan inaaf haadhisu barii Rabbiitiin garaa duwwaatti nama kukufuufi yoo naa tasaa ka'e jechuudha. Yoo kaameeriitti narratti arguu baate, botaan kaameeraa kaa'u mijataa miti. Kanaaf yoo narratti naqqa'uu baate, yaani barii Rabbiidhaan garaacha nama gurguru Rabbi naaf haa dhiisuun isiniin jedha. Weela kana waliin garuu fooliin isaan urgaa'u maalan godhaa? Barbaree itti naquu qabaa natti fakkaata. Fooliin isaa baay'ee urgaa'a. Hin fuunfatu bara kana hoo yoo gudii kiyya. Nan kassaraan si har'a. Kassaruu kiyya waan ooluu miti. Inni akkasiin isiniin jedha. Innaa hundumaafuu akkasiin isiniin jedha. Meeqaame bishaan yeroo danfu walitti deebi'a. Eeyyuu, obboloota koo, bishaan kiyya danfee jira jechuudha. Maaliif fooliin isaa akka baduuf baxabbaxee eeguu qaba dirqama. Fooliin daabbisichaa baay'ee urgaa'a. Kanaaf akka narratti hin barreef wayyoo hin ta'u. Mustaahil naan ta'u kun. Barbareen naa ta'a yommuu soogidda itti naquufi laata. Beekama, irra gubbaa irraa beekama. Irra gubbaa irraa beekama. Maal isinitti fakkaata? Ee, kana jechuudha. Daabbuseedha kun. Daabbuseen kun mee maal fakkaata? Shaayin fakkaatu adaraa keessan. Maal irra gubbaa isaatti wanti inni alaabaa jedhamudha. Haayina irratti naqaa jijjiiruun qaba. Soogiddan itti naqaaf. Kana kassaree jechuudha. Soogiddan itti naqaaf. Naa wayya soogiddaa fi sukkaara waliin makeen itti naqaaf. Kun amma fakkeenyaaf hin beekama gubbaarraatti ilaaltu. Garuu shaayii fakkaataa foolii isaatii fi irra gubbaa isaatti beekama jechuudha. Kanaaf jecha obsee tokko kassarte jechuudha. Sukkaara itti naqaaf. Eewa. Soogidda lana. Yesuusee hoolaan seemuun sukkaara irraa kennaaf. Eeyyee, sukkaara nan deeffa soogiddan kennaaf jechuudha, soogiddaan shaayii soogiddaan. Yoo hin miriirra akka godhatu sukkaara wanti tokko asitti jechuudha. Bakka wal fakkaata iyyuu nan shakku. Mee maal maafuu kaameeraa dhufu kan naatoonni natti dhufeen kaameeraa dhufu diingata natti dhufuu danda'a. Maal dubbanna kana booda? Maal dubbanna? Achi taa'e. Achi taa'e. Ma? Bishaan naa Ibsa. Toya. Yeah. Toya. Maani? Apa kue kota? Maal jechuudha? Toto jechuudha. Toya. Toya, toya. Maal jechuudha waan akkasii? Toya. Isa dhiisa. Sukaan. Dura dhuma kaa? Sukaan. Dura dhuma. Maal dura? Shaayii. Isa wayyamu. Eeywa. Waaqayyo. Nyaadhu dura. Daaboo si fiduu dhiise immoo kaa? Toya. Maatu. Maaltu godha? Toya. Bishaan cufuu isaa. Qoyaayetu maali qoyaatu? Maali qoy? Toya waaq, toya waaq. Eh? Toya waaq, toya waaq. Maal jechuun maal agartee marutte? Maal argaa? Toya. Garuu gootu. Maal? Maal toya waaq, toya waaq jedhu? Toya. Dura shaayii. Ati dura dhufu. Ana bichaa dhugamoo? Maa? Toya. Waala! Maal toya waaq, toya waaq jedhaa? Baatee. Haadha. Si waamaa jiru. Baatu. Kan itti dubba'u. Maal argaa? Baatee. Haadha. Si waamaa jiru. Baatu. Kan itti dubba'u. Maal argaa? Toya. Waala. Dhiisa, diimaa kan kee diimeeffattee kan koo gurraacha gootee fidde. Laakki, diimaa kan si sochoosa. Si sochoosa walla. Keen tokkumaa kennu. Waaqa hooggan lakkisa. Ati beekannatti amma. Wallaahi kenna kubbaa. Kennu rabbere si sochoosa dhugaa. Maalan ta'ee durumaa otoo sochoosiin si kenna. Toya, diimaa miti kan koo. Eegaa lammata irra si bu'ee fi. Haa ta'u, gaarii malee. Eessan godhee yoo? Maal? Iskuutii kee. Toya waaqa. Faashiniidha moo toya waaqeffummaa? Affidii meeshaan. Toya. Fidii gootu. Eenyuma mee argee kan akka jedha. Maaloo ah. Kan. Ah, okay. Ah, maani? Naguguuf maayi? Hiikman irraa eebarteetii. Isa bishaan keessaa kennaan jedhee. Bishaan zayitii Yookiin keessaa. hoo nyaadha. Maali? Nyaata rabbi anoo lachuu nyaatu. Bishaan qoosee siin jedhee. Asuma hin fida. Haati gootaa manatti maa isa keessatti asumatti nyaadhu kaa'ette. Qubaan nyaadhamuuni. Lafti mucaa tokko mana rakkise. Mucaa. Ani isayyuu mucaa ta'e. Mucaa qabda moo jettee waan isiif haa guddisu. Shaayii faana sitti mi'aawu iyyuu. Tooyaa jedhe. Shaayii faana si wayyaa. Deemnarra. Shaayii nyaadhe. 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 Duwwaa nyaadhe. Kanaan dhugi. Maaltu gashi? Maal gashin? Bishaan nyaadhe. Maaltu dila kun dura jira? Keessamu. Haadha immoo maanni iddoo waaqii kana dhiisa immoo. Nyaadhaa biskuutii keessa. Eessi na. Hadhii deemtee hodhu. Kaasi kaasi kaasi. Maali? Maal ta'e? Qoy maal ta'e kun qonaan godhaa maal ta'e? Bareeda maal ta'e? Maal ta'e? Iwa. Mangeegaa. Ngeenis maal naga. Kan dura una dhiseera. Maal ta'e? Maal ta'e? Deebite kana godhatu. Lakki boomaan soogidda dhuguu maaltu jira? Maaltu na laata soogidda? Fuudhi luka gadi buusi. Sukkaari hin jiru maal godhe kunuun akkasuma ta'u. Una ulaa seera qoy. Waa kan dhugaa. Tokkicha una oyi. Maali soogidda waan jedhu? Nan soogidda mana dhugaa. Falli. Maafaan gubaadha? Maa soogidda Luka kee gad buuseesh. Shaayii soogiddatti naqanii fidanii. Hin jiru kaa sukkaari maal godhu? Maali si gaafatanii fidii? Fuudha gad. Inni soyyuun akka buusi luka kee gadi. Inni akkanatti dubara guyyaa biraa namni isa hin badan bichaa. Oolu geessu kan. Oolu kan. Alxaxxa. Unat Kun sukkaara qaba. kum nagaa. Kun sukkaara qaba. Dhugaan jedhe bakka. Dhugaan jedhe nu bakka maatu shaayii. Alxaxxaan bakka. Inaartee. Achi ganna. Inaartee. Maaltu na. Daankiin si godhe. Dhugaa rabbii kun kameeraadha iddoo sana. Bakka ganna. Rabbi. Rabbi rabbi hoodhu. Dhugaa waaqa piraankii si godhe rabbi. Ganna hin jedhe. Maanni ati moogaa. Luka kee gadi buusi. Piraankiin si godhe iyyuu kina kaameraadha iddoo sanaa. Argatamte mun argatamte. Argatamte mun argatamte. Waa waa. Please. Kan ona olaalame. Inni na uuma qaama godhe shaawwan. Oolu kaaba please. Ool. Deemi. Sirriitti naqa. Qoosaadha. Iyyuu rabbi piraankiidha dhugaa rabbi piraankii eewu argite malee nama hin tolle qoy fiigee sitti agarsiisa. Sigachi. Sukkaaraa fi wanti ce'u soogidda walitti si. Fooni luka kee jechuun darbee fida. Iwwa argatamteetta argatamteetta jechuudha.